boolee airportii irraa gara dirreetti xiqqoo kan ammoo xiyyaara xiqqaan balali'u osoo hin taane barbaadde bakka feetii yoo kadhattu taate kallattiin akka achirraa agartee namni mana ofiitii gabbahee osoo Finfinneen dhufne osoo boolee dhufee booleetti hin rakkanne mana ofiitii gabbahee akka bararuu fi haala kana inshaallah akka mijaa'uuf wanni kun akka eegalamuuf warri inni kun laalu dubbatanii jiranii gammadanii. Kanaaf bakkoonni wanni kunneen irraa godhamuu deemu Baalee Roobee, Dirree Dhawaa, Bahir Daarii fi Maqalee akkasuma Jimmaa, Gambeellaa fi Asoosaa, Harar bakkoota kanneen irraa international flightiin yookaan ammoo kallattiidhaan bakka deemuu barbaaddu osoo boolee dhufuus hin barbaachisin akka deemamuuf wanni kun gartee godhamuu deemaa jira jechuudha. Kanaan wal qabatee abbootiin qabeenyaa warri laayisensii xiyyaara yookaan ammoo hayyama xiyyaara oofuu qabaniif akkasuma abbootiin qabeenyaa xiyyaara qaban warri dhuunfaallee kan gartee hayyama kana baafatanii yeroo fedhan dalagan yeroo fedhan hin dalaynes akka gartee gara hojiitti bobba'anii takka laayisensii deebisanii yookaan hayyama waan sanii dhiisuu yookaan ammoo kallattiin akka dalaganiif haalli hunduu akka mijaa'uuf gartanii godhamee jira. Kanaaf baay'ee gammadanii akkasuma warri gartee hajjii umraa deemu akkasuma warri gara Yerusaalem warroonni kiristaanaa jechuudha. Deemaniif akkasuma ammallee warroonni gara Gondar fa'aatti Laallibalaa maal kanneen jechuudha ximqatti seenanii ayyaanaaf deemullee kallattimaan gartee namni hunduu jechuudha karaa amantiitiin ta'ee karaa hajabaatiin deeman ta'ee Itoophiyaan haala kana mijeessaa jirti. Kun guddina biyyaati jechuudha. Sadarkaa guddina biyyaa akkoota biyya Ameerikaa fa'aatti isteet ofiirra namni kallattiidhaan intarnaashinaal filaayitii argatu sanniin godhu jechuudha. Abbaa ni taphataa sadarkaa biyyi geetti ilaala. Kun baay'ata gaafataa eerpoortiileen sunniin eerpoortiilee akkam ta'uu qabanii intarnaashinaal filaayitii keessummeessuu xiyyaarota gurguddaa san keessummeessuu danda'uu qaban jechuudha. Kun guddina biyyaa wajjin olii hidhaa qaba. Ikoonomiin biyyaa guddachuu olii hidhaa qaba jechuudha. Dandeettii namoonni eerpoortii keessa dalagan hayar yookaan ammoo qaxaruudhaan biyyattiin tun gara fuulduraatti deemu akkasuma gartee namoonni karaa salphatti warra biyya keessaa nama alatti deemu abbootii qabeenyaa turistii alaa dhuftu ta'ee namni hundinuu karaa salphaan bahin irraa xiqqaatee qara namoonni xiyyaara xiqqaadhaan kutaa irraa yookaan ammoo eerpoortiilee jiran kaawwan irraa gara Finfinnee dhufuutti boolee irraa jechuudha intarnaashinaali bakka irraa bararuu danda'an asii boolee dhufanii gartee asitti wal cinquu wal dararuudhaan namni gartee nadhachu kun amma ni salphata. Kana bira alhamdulillah eerpoortiin guddichi dhufu jira. Eerpoortiin gartee uummata kaan miiliyoona shirlegamu keessummeessuu deemu dhufu jira. Gaafa inni dhufe numaa salphaa ta'e jechuudha. Keessummoota alaatiif akka fedhanitti firii ta'anii namoonni gartee gara Finfinnee dhufan qofti akka asii dhufanii warri tiraanziit godhan gara dhufanii Itoophiyaa tiraanziit godhee warri gara biyyaatti deeman qofti akka karaa salphaan deemamu godhama jechuudha. Kana bira dabree maal fidaama kun? Naannolee kenniin bakkoota amma maqaa isin dha'e kanneen jechuudha. Bakka akka Baalee Roobee, Dirree Dhawaa, Bahir Daarii fi Maqalee akkasuma Jimmaa, Gambeellaa, Asoosaa, Harar bakkoota jechuun xiyyaara tuquu kunneen maal ta'a? Siree wantoota adda addaa jechuudha. Hojii guddaa uummata naannoo saniitii kenna. Akkasuma gartee namoonni hedduus haala adda addaatiin lafa qulqulleessuu hoteelee warroonni gartee achi keessatti fakkeenya eerpoortii keessatti suuqileen horii deemu kunneen inni beektanii warri gartanii laayitii intarnaashinaali deemtanii hojjetan. Kanaaf wanni kun guddina biyyaatti wal hidhaa qabaa. Uummanni keenyas akka inni dammaquuf akka inni irribaa ka'u akka inni biyya ofii gartee guddisuuf jabeessuu fi bu'aa guddaa fidaaf kanaaf baay'ee gammadan isiniin jecha jira jechuudha. Kan biraa immoo waggaa bareedduu ilmaan Oromoo karaa Taaddasee Warradeefaatii jeequmsi naannoo isaanii keessa jiru akkuma jiru tahee karaa Gabratsiyoon fedhii Gabratsiyoon guutuu fi namoota hoogganarraa aangoo irraa kaasan ammallee akkuma deemutti karaa Maaccoo lafa jedhanitti hoogganachi kaasanii turanii rabshaan irra ka'ee ture ammallee hooggana haarawaa filanii garasii bobbaasanii hooggana dhaqe kana waraanaan marsuudhaan fuudhanii waajjira keessa kaa'anii uummanni ammoo hadha hiriirri guddaan naannoo san irratti deemaa jira. Jeequmsi gara san jiru akkuma jiru tahee kun ammoo warri Tigraay walumaa galatti jechuudha uummanni isaaniitiin wal faallaa deebi'anii uummata ofii kaasanii ergamtoonni warri Shaabiyaatii fi warri Kuubanis gartee fuula keessa wal hojjetanii gabaabdumatti kana jennee bira dabarre karaan itti deemnu kun Tambirata isinii tuquu karaa ambaasaaddara Somaaleedhaa kan gartee Itoophiyaadhaa achi jiruun haasofni xiqqaan tokko waraanaa Gibsii kan leenjii xumuratee yookaan ammoo shaakala karaa Somaaleetitti nagaa Afrikaa wajjin eegsisuu bobba'ee irratti ambaasaadar Suleyman Daddafoo irratti intarvii miidiyaa Somaalee tokko waliin godhan irratti waa'ee waraanni Ijiptii garasitti yoo bobba'e akka bilaaltanii kan jiru rakkaanii yoo bobba'ee wanni inni fedhiin jiru wanni nu yaachisu illee jiru
haa ta'u ammoo waraanni achitti bobba'u kuni asiin dura biyyoota ollaa isaanii rakkoo keessa jiraniyyuu waan goone fakkeenyaaf kan akka Liibiyaatii fi Suudaan akkasuma warra Filistiiniifuu waan goone Somaalee dhufanii wanni isaan godhan dhagaa bobba'uun isaanii gaariidha wanni dura dhaabbannu jiru ammoo wanni nuti akka Itoophiyaatti jennu takka yookaan as dhufanii tuttuqqi raayyaatti biyya Itoophiyaa warra nagaa eegsisuuf garasitti bobba'e irratti tuttuqqiin fiinii waan biriin qabaatin hin oolchanillee hin godaansisanillee kuni wanni akka ittiin olaallu gabaabumatti dhufanii nagaa gartee asiin bobba'uun gaariidha. Kanaaf wanni shimaan haaramee sanitti gabaabduma akkaanii jechuudha. Kanaaf gabaabdumatti hagana eega waliin ilaallee gara yaada keenyaatti deebinaa jechuudha. Singaa dhuma kanaa kana waliin qindeeti gara sagantaa yaada keenyaatti seena tokko oduun kaadhiyoo kana break news jedhanii deemaa jiru shaneedhaaf faalluu walii galme. Isiniif haara waaree warri ana wajjin turtan sooshaal miidiyaa kana waggaa torban kana turtan waan amma dalagaa jiru Jawaar dalagaa jiru shaneen dalagaa jirtu kana ani waggaa torbadhaa isiniin garaagarummaan shaneedhaa fi faannoodhaa garaagarummaan lidatuutii fi Jawaarii takkallee akka hin jirre duraa waliif baafadha. Egaa namuu yoo sooshaal miidiyaa kana gubbaa dhufe anaan duraan dubbatee jiru jedha dubbachoonni mala garuu ammoo osoo jijjiiramni dhufee wayyaaneen kiiloon baane eenyummaa Jawaarii isinitti himaa ture. Eega sun kaatee ammoo paartilee siyaasaatii fi warroota mormitoota dhaabbichuun gara biyyaatti galchuu eegalan ammoo takka adda baasee isin himaa ture jechuudha. Maal jechaa ture? Ijoollee Oromootii warra gaaratti deemaa jiruun hin dogongorina. Kaayoon kun warra kaayoon qabne warra hinaaffaa Oromoon akkami kiiloo seenteedhaaf qawwee fuudhe malee warra Oromoo rakkatte ni bilisoomsinaaf seenee miti. Garaagarummaa tokkollee hin qabanii ilmaan Yohaannisootaatti nu balleessuu irra walii galanii hangoo irra wal dhabanii isin jedhe. Araannatti bedhaan warra pooyinti nullee. Waan kana silaa deebinee haasofnaa dhabuu barbaadu. Maaliif waan kalee beeknu walitti himnee eegaa ture. Wanni adda dhufe fakkeenyaaf Marroonii fi Zammana Kaaseen ilmaan abbaa tokko warra Goondaree Orgoojjame kanaan himaa turan. Baafnee illee maqaa jiraallee isinitti himnee ture. Garuu Oromoon rakkoon namni keenya qabu yoo namni tokko Oromoo miti jedhaniin nama Oromoon ta'ee yoo argan irratti matan yoo inni Oromoo jedhan ajjeesuun barbaada rakkoo tana qaba. Hunda keenya bara hayyuu Oromootiif beekaa Oromoo dhageenye waliin hin deemu. Namni ho'i hattuudha yookaan gartee diqaalaalaa dhufee yookaan immoo waa hir'ina qabaa karaa gubbaa guddatee hattuudha waan bakka irraa dhufe hin beekne yoo jedhan jagna hayyuu beekaa qaba ganna dhiisaa isa malee namni jiru kana rakkoo. Kana yoo taate malee eenyummaa Jawaar Maammadoo Mustafaan waggaa torban kana iyyee boo'ii isinitti himaa ture adda argaa jennaan. Eenyummaa Marroodhaa baroonni nama kennaa isaan galitti. Aannoon eessan leenjite jedhan haarawa goonee amma buleessee duratti jaalli tokko ta'e maal jedhe Wallagga qabattee naan jedhe. Beeziin jalqaba isiin itti bu'uuramte itti dhalattees Wallagga keessaa mooraa sadii gurguddoo qaba. Mooraan gurguddoon faannoodha. Namni kana hin beeknes keessa jirtanii yoo waggaa torbaan yaaddaati jechuudha. Maaliif achi Wallagga keessaa qabaatte? Abbootiin qabeenya Wallagga keessa qabeenya qaban warra isaaniiti. Inni lammataa ammoo gaafa naadagaa gaariitti naadagaa horii qara quban qabu. Gaafa Marruufaa fidanii achi naqaan xiyyaaraan fidanii faannoo naadagaa akka gaariitti bakka tan dhagaa abbaa feetan gaafa dhataa'uudhaan as finfinnee anillee waliin finfinnee jiru. Xiyyaaraan fidanii faannoo as maraarraa gimboo sabaatti gaafas fidanii Wallagga keessa naqan. Uummanni Wallaggaa kijibaa Mustafaa naanaa jiru. Ni gaafan. Kadhaatiin namoonni daawwatu waliin jiran gaafas warra Ameerikaa irraa nu biraa ka'ee as dhufe jira. Gaafatan kallattii walgahii isaanii ka daawwatu irratti. Eeyyeen waraanni xiyyaaraan bu'e sun afaan keenya dubbatanii ammoo waraana keenyaa miti waraana keenya wajjin jiranii waliin tuqanii nagaa waliin jiraatanii dhugaadha waraanni bu'ee jira. Meeshaa gurguddaa qabaa xiyyaaraan buufamee meeshaaleen bu'ee fi jedhama.